waldaan kiristaanaa agalgaa'otaaf haadha. Lukkuun tokko killee buuftee irra ciistee ammattee ooyiftee ilmoo sana cabsitee baaftee guyyaa 21 irratti fixxee yoo kunuunsan gootuuf ta'ee abbaan ilmoo sana nyaatu hin beekamu. Ilmoon suni kan abbaa argiti. Anqaaquun yookaan buphaa sana buusuun killee sana buuftee ammachuu duwwaan ga'aa miti. Kunuunsuuf guddisuudha. Rakkoon isheen guddaan inni cimaa jedhamee ilaalamu ilmoo ishee lafatti guddifattu dhabuudha. Baay'een isaanii hafuurri qulqulluun raajotarra dhufee gaafa bu'ee wangeela barsiisuudhaan dhoksaa wangeelaa hubachiisuudhaan waa'ee wangeelaatti himuudhaan faarfattoota waldaa keessatti gadi qabuun raajota waldaa keessatti gadi qabuun barsiisa ga'aa kennuu dadhabuun waldaa kiristaanaa miidhama guddaa biyya keenyatti fide. Miidhamoonni kuni miidhamoota tokko lama jedhamanii ilaalaman miti. Waldaa kiristaanaan na ari'ateedhanii agalgaa'onni lakkoofsa hin qabne hedduun mana kireeffatanii magaalaatti galan. Waldaa garuu qaban. Waldaa qaban. Mana kiraayiidhaan magaalaatti galanii magaalaa ta'an. Waldaan kee eessa yoo jedhanii waldaa isaanii himachuu hin danda'an. Waldaatti qabamuu waan hin barbaanne. Utuma kanaan jiranii waldaan kiristaanaa waldaa keessaa nama waamtu dhabde. Konfereensii amantoonni hafuura barbaade. Ijoolleen ayyaanaan dibamtee waldaa gadhiiftee alatti gadi yaate. Waldaa keetti nafee isa ayyaana hin qabne duwwaa tafe. Waldaa kee raajii waaman hin dhabame. Waldaa kee faarfataan gaarii waaman hin dhabame. Waldaa kee namni gaashaa gara waldaa dirree madirakitti waaman gaafa dhabamu ijoollee waldaa hin qabne eessa hirta eessa bulta eessa oolta jedhanii waamuu nafee bakkee marraa silkiidhaan waamuun dhufe. Duri koo waldaan kiristaanaa raajota gaafa waamtu waldaa isaaf dawwaltee waamti miti raajii isaaf. Waldaa isaaf dawwalama. Nuu ergaa raajii keessan jetti. Nuu ergaa faarfataa keessan jetti. Guyyaa gaafa akkasitti isinii deebifnaa jetti. Gaafa kamisaa nuu ergaa ittee kamisa dhattee sarakkabatti gaafa dafinoo deebistee manatti galchiti. Kun waan beekamaadha. Har'a kun hin jiru. Waldaa nama gaafachuun hin jiru. Silkiidhaan waamtu in tajaajilaa mana kiraa isaatti deebi'a. Waldaan isaas manuma kiraayii keessa. Iddoon oolmaa isaa guyyaa sanbataa yoo waamicha hin qabu ta'e lafa bunaa baarrandaadha. Kanarraa kan ka'ee wanti kun maa ta'ee namni beekaan dibamee hin kaane waldaa keessa. Amantoonnis hin kaane. Amantoonni sammuu gaarii qabaatanii warra kanaaf yaadanis hin kaane. Namni beekaanis dibamee hin kaane. Kun dhiibbaa guddaa biyya keenyatti fideen isinitti hima. Gaafa kana namoonni kun hamatamuu jalqaban. Ijoolleen bakkeetti kun to'annaan qabdu haadharraa mana kiraayii fudhattee baateetti abbaarraa mana kiraayii fudhattee baateetti waldaa keessaa ari'atamtee gabbaateetti waan sammuu isheetti hin taattee tole hojjechuu jalqabde. Maaliif? Ittiin buluudhaaf, ittiin ooluudhaaf, jireenya ishee irraa ittiin geggeeffachuuf nama dubartiidhaan heerumtii dhiiran fuudhaa gaa'ila qabata waan nyaatan gaafa dhabamu agalgaa'onni hedduun bakkee lafaarratti waan yaada garaa isaanii keessatti kufaatii jalqaban. Waldaan kiristaanaa ammas kana qabuuf kana sassaabuuf stooratti galchuudhaaf irratti hin hojjenne bara waldaan kufte keessa waan jirruuf waldaa kufee amma nama kufee amantoota kufee raajota kufee maaloo kufee inni haala kanaati qemexxiramu haasaa biraadan inni haasaa warra xinnoo shanqinni sammuu jiruuti. Kan kufe waldaadha waldaa kufe. Yoo waldaa isa kana keessaa kana balleessennee ariine waldaan kan biraan immoo raajii godhee muudama kennaaf. Wangeelaawii godhee muudama kennaaf. Maaliif ariite waldaa ishee sun jedhee dhaabateen ilaalu. Maaliif qoratte waldaan sun jedhee dhaabateen ilaalu. Waan rakkoon kun nutti fiden isinitti maa dhaggeeffadha amantoonni. Amantoonnis nama tokko guyyaa tokko irraa tajaajilamanii qabanii gara iddoo dhugaatti qabanii gara dhugaa beekuutti fiduurra hamachuutti amanan. Kun immoo kufaatii amantootaati. Waa'ee raajotaa amantootan galchu. Tajaajiltoonni gurri isaanii waaqayyoon dhaga'a. Tajaajiltoonni waaqayyoo wajjin wal beeku. Tajaajiltoonni jilbeeffatanii waa'ee namaa dhaga'u. Waan namni sun garaatti yaade hunda kiliir godhanii beeku. Garaatti beeku. Kan arrabsan immoo warra ija hin qabne lafa nagarre, warra gurra hin qabne waan dhageenye, warra waa'ee ofii isaaniif iyyuu raajota gaafachifantu immoo raajota arrabsa. Raajota hamata. Kun immoo kufaatiidha. Jaamaatu nama ija qabu fuulee qaba. Gaafa kana rakkoo gurguddaan biyya keenyatti dhufutti dhufe. 2015 waaqayyo kan na agarsiise agalgaa'onni madirakii irra tuulamanii quba amantootatti qabu. Amantoonni immoo wambarii irra ta'anii iddoo aarsaa irratti agalgaa'ota irratti quba qabu. Waaqayyo akkan naan jedhe ani gidduu isaaniitii ba'eeraa naan jedhe. Maaliifii jennaan amantoonni raajota kana jedhanii raajota koo abaaru jedhe. Raajonni immoo sabattii kana jedhanii saba koo abaaru jedhe. Ani gidduu isaaniitiin ba'ee naan jedhe.
Sabnis kan kooti, raajonnis kan kooti, walamatu, walabaaru gidduudhaan ba'ee naan jedhe Waaqayyo. Gaafa kana 2017 waggaa darbee fulbaana gaafa seenne Waaqayyo ergaa natti dubbate waldaana keessatti dubbadhe. Gaa'oniin yookaan immoo tuuttaan hojii hedduun fannifamee ta'a. Qilleensi jabaan biyya kana keessaa ka'a. Halkan nutu giruuppi koolii kadhannu raajii isaanii fa'aa kana wajjiniin illee dubbadheera ergaa kana. Giruuppi kooliidhaan wajjin kadhanna turre gurmuu wayiin achirratti illee dubbadheera. Qilleensi jabaan gaafa ka'u raajonni kun hin fiigu, paasteroonni hin fiigu, qeesota warra dhaman hin fiigu, raajonni warra dhaman hin fiigu, lallabdoota warra dhaman hin fiigu, daaqunoota warra dhaman hin fiigu hundi isaanii. Gaafa fiigan naqanii wayyaa dura uffatan ofirraa yaasanii tuuttaa hojii wayii uffatu. Tuuttaa kana uffatanii magaalaa wayii keessa babbadu. Inni tokko dhaqee wayyaa waan xuraa wayii keessa gala, inni tokko waan kan biraa keessa gala. Gaafa dhaqanii achi galanii jedhan baay'een isaanii maqaa kaleessaa yeroo waaman na waaminii jedhu. Raajii ettee na waamin, wangeelaawwi ettee na waamin, barsiisa ettee na waamin, daaqunii ettee na waamin, qeesii ettee na waamin, paaster jettee na waamin, maaloo ettee na waamin jedhanii maqaa jijjiirratu. Nan calalaa jedhe. Garuudhaan jedhe Waaqayyo. Sabni koo beelaan dhumaanaan jedhe. Hubadhaa waan kana. Beelaan dhumaanaan jedhe. Hinnuma sabni kun beela fuuraannaan jedhe. Kadhannaan amantootaas dogoggora lafarra hin jirre tokko fide. Waldaan kiristaanaas kan kufteerra kadhannaa dogoggoraatti dachaate. Maal goote? Yaa Waaqayyo warra karaa keerraa kaatanii warra iddoo aarsaa keerraa dogoggoranii dhayii gannuu baasi jette. Dhayii gannuu baasiin kadhannaa seexanaati. Qajeelchi ol galchiidha kadhannaan kiristiyaanota. Araara godhiifiidha kadhannaan qajeelota. Kadhannaan iddoo aarsaa akkas ture. Mata duree isaa dogoggora qaba. Barsiisan nutti irrate. Rakkinatu nutti namne. Waldaan kiristiyaanaa nama barsiisaa dhabde. Yeroon barsiisaan kufe. Wangeelli mi'a gatii hin qabne amantoota harkatti ta'e. Kanarraa kan ka'e gaafa waldaan itti dammaqxu, gaafa sabni itti dammaqu, somni ballachaa gaafa dhufu, dhugaan micciramaa gaafa dhufu, raajonni kufaatii mataa isaanii kufuu jalqaban. Amma laa dubbii gadheen. Warri kaleessa wangeela ol fuudhan, warri kaleessa wangeelaan miidhaman, wangeelaaf reebaman, wangeelaatiif gatii kaffalan, gurgurtaa waan garaa garaatti dacha'anii zayitii isaanii gurguratanii, wayyaa isaanii gurguratanii, dafqa isaanii gurguratanii, wanta garaa garaa isaanii gurguratanii, isheenis baasuu gaafa iddoo of gurguran. Amma of gurguruurra jiru. Miidiyaan nuu baname, tiiktookiin nuu baname, ijoolleen keessa waan isheen kertu sin quban qabdan. Abboonni keewumaa namoonni xiqqoo ishee fooyyee qabdan, keewumaa harmooliiwwan tachii moobaayiliin qabanne ijoolleen keenya baay'een isaanii gara du'aatti sokkaniiru. Hamma barbaaddeessii kaffalamaa amantii geeddarachuun dhufe. Harka ol qabanii ani Yesuusin ganeeraan dhufe. Harka ol qabanii Yesuus Kiristoos namattiin jechuun dhufe. Yesuus Kiristoos fannifamee naan duune. Fannifamee kan du'a na oolchee gilukoosii dhadhanii Kiristoositti qoosan. Raajotatu waggaa 19 tajaajilanii, waggaa 18 tajaajilanii, kanan beeku waggaa 6 tajaajilanii, wajjin madirakii tokkorra kanan dhaabbadhe. Birriitti of gurguranii, konkolaataatti of gurguranii, suufiitti of gurguranii wangeelli gatame. Wangeelli lafa bu'e. Yeroon kun yeroo wangeelli badeedha. Amantoonni dammaqaa. Dhaloota gatii hin qabnetti deemaa irra. Dhaloota galfata nyaatetti deemaa irra. Bara keessa wangeelli baduuf jala ga'eera. Jala ga'eera. Seexanni cimaadha kan jedhame gara iddoo aarsaatti ol gale. Iddoo biraa seexanii yaadna. Amantoonni kadhannaan ijoollee isaa bineensarraa yeroo inni buufatu amma. Kanaan dura raajota isinii kadhachaa ture. Amantoonni yeroo taa'eltootaaf kadhatan yeroon isaa amma. Nama tokko fudhatanii sokku isinitti hin fakkaatin. Hamma kana guuree sokka, amma kana dhibba guuree sokka namni tokko yoo sokkee as kiyaa. Dudda isaa duuba amantoota salaalee amanee jira. Isatu duukaa yaa'ee sokka. Inni iddoo aarsaarra jiru, naannoo iddoo aarsaa jiru moo jaalalli hin jiru. Wal nyaata. Wal nyaatti. Hindu dubbatti, gungumti, walamatti, wallafafti, ijaan wal ilaaluu hin jaallattu. Isheen sadarkaa godaarra jirtus, isheen sadarkaa olaanaarra jirtus, waldaan kiristaanaa iddoo gungummii, iddoo wal nyaatan. Namoota gatii hin qabne, haasaa gatii hin qabne, warra kolufumaa jedhan, warra akkasii seexanni ol galche, ol naqe. Warra ijoo keessaa rukutuu jalqabe. Ijoo. Sabaku wangeelaaf gatii haa kaffallu. Yeroon ishee amma. Yoo dhuguma seexaatu sin keera ta'e, yoo dhuguma waamicha Waaqayyoo argattan ta'e, sabni kun bu'aa baay'eedha. Komiin qabu. Nan komatinaa yeroon akkas jedhu. Ani isin arrabsuu komiti. Dhugaa Waaqayyoon isinitti hima, dhugaa wangeelaan isinitti himaa.
Kristos kadhaabadhe. Ana yoo ta'e immoo ani amma yuudu'aadha. Ganaan du'a mitan du'eera. Ani Kristos keessattan du'e achuma keessattan awwaalame. Du'aan moon ajjeesan lammaffaa. Du'aan laman du'e. Inni kaan dhiyoo amane isa bakku. Dhiyoo amanan. Isa amanan immoo kalee irraa fayyanii amanan. Garaacha irraa fayyanii amanan. Kristos waaquma kaleeti isaaniif. Warri kalee marraa fayyanii amananii waaquma kaleeti Kristos. Nama kalee qabu fidu malee nama biraan fidan fayyina lubbuun beekan fayyina kalee beeku. Inni garaacha irraa fayyee waaquma garaachaati Kristos isaa. Inni maraatummaa irraa fayyee waaquma maraatummaa irraa fayyisu tokkodha. Manuma yaalaa maraatummaa irraa fayyisu tokkodha Kristos isaa. Never. Kristos waaqa lubbuu keenya fayyisuudha malee waaqa foon keenya fayyisu miti. Hadammaqnu. Diinni mana nu galeera hadammaqnu. Kun gootummaa miti. Nan calalaa'ee calalaa'ira gannaqaa'ira seexanatu keessa fakkara warra keettu. Waaqayyo gadi hin baasu ijoollee isaa seexana gabbaasaa'ira. Sobdi isheen akka jettu ofii immoo maalumte. Dhiibbaa isa qabu jaamaatu nama ija qabu arrabsa. Jaamotatu warra ija hin qabnetu. Raajota dhumaa jiranii boo'uun nurra jiraata. Barbaaduun nurra jiraata. Gadduufiin nurra jiraata. Akka waldaattis dammaquun akka nama dhuunfaattis dammaquun baay'ee murteessaadha saba ko. Baay'ee murteessaadha. Yeroon kun yeroo dammaqaniidha. Sababa kana ta'eef inni kaan immoo biddeen nyaachaa bare Kiristoosiin. Utuma biddeen nyaatu dhaqee gooftaa fudhate biddeema nyaachaa jira waan tokko waan garaagarummaa jiru. Itti reebamee nagarre, itti dhiitamee nagarre. Lafeen abboota keenyaa, dhiigni abboota keenyaa lafatti dhangala'e guutummaan hiika malee hafe. Namni meeqa utuu abbaan manaa dhaabatee ilaaluu haati manaa biratti qalamte wangeelaaf utuu haati manaaf ijoollee wayyoodhanii bu'anii abbaan biratti gorraame. Dhiiga beesaanii wayyaa isaanii keessa gangalfamanii reebamanii tumamanii haxinnaatti waan mataan koo dhiiga namaatti gad ukkaanfamee funyaan afaan amma dhiiga fudhatu wangeelaaf itti reebameera itti rukutamnee agarreerra warri beektan keessumaa warri xiqqoo ishee 90 kee jalqabdan har'a garuu as geenye biddeen quufne Kiristoosiin gatuun nurra jiraatu garaachi keenya gaafa nu furdatu Kiristoosiin gatuun qabna xiqqoo ishee gaafa haalli nu mijatu mana gaafa bitan magaalaa kireeffannee jiraachuu gaafa dandeenyu Kiristoosiin lafa kaa'uun baay'ee fafa guddaadha. Maanatti badaa maaliif an akkas ta'e qaawwi maanatti dhufaa na fudhadhu yaa Waaqayyo ati hin jirtu maaliif garaa guutachuuf arrabsina amantiin miti baay'een keenya yeroon kun yeroo fuula Waaqayyotti boonyu nuuf haa ta'u birriidhaan bitameetu guutummaan nama amantii geeddarataa jira kumni 500 kaffalameefi miliyoonni kaffalameefi warra sabni argaa jiru kanaan waan kaffalamu guddaa jira waan anaan na mudateefan sitti himaa kaffalameefi fudhachuudhaaf kaffalaniifi amma funyaanitti ani sangaa miti of gurgureen jiraadhu saree miti gurguree of hin nyaadhuan sabanana wangeelli ibidda ameen jedha wangeelli ibidda ani wangeelli kun soba yoo jedhan wangeelicha ajinan gaannamiin gala gandeen baru kan biraatti baru anaaf wangeelli wangeelum abbaan barbaade waan barbaade mammaa kun maraachuu danda'a anaaf wangeelli wangeela mee kottaa dammaqnu mee kottaa riba du'aa kee haa kaanu mee ammam kadhachaa irra kadhannaan hin jiru jilbeeffannaan hin jiru Waaqayyoon sodaachuun hin jiru onnee wangeelaa hin jiru wangeela laga ceesisuudhaan waan hojjennu hin jiru wal arrabsuuf korma torban irraa iddoo kanatti lallabaa ajaa'ibaan lallabame amma tiiktookii miidiyaan isaa dhabeettu argaa jirtu jechoota dinqidha waldaa kana gatti kan barsiifame har'aa yoo xinnaate amma rikeerdi maa addunyaa amma qabatutti ga'e viidiyoon sun yoo argaa jirte amma rikeerdi addunyaa qabatutti ga'ee jira tiiktookiidhaan yuutuubiin feesbuukii adda addaatiin kun mucaa kana kan waraabe garuu arrabsoo jalatti ilaaltan yoo dhaqaa ilaalamee arrabsu jedhanu maaliidha maaf qurxiin keenya nutti himame ulfinni keenya maa tuqameedhan maal jechuun ulfinni keenya maa tuqamaa sabni ulfina isaa eeggachuutti deebi'e wangeelli lafee jilbeeffannaan hafee Waaqayyoon sodaachuun hafee ulfina sabaa baqa yoo saba saadde yoo saba jajje yoo saba ol kaaftee sabni sii taa'e maali qoraan gaadhan maal ejjeta waldaa keessaa maama barii qabatee ta'a hin fayyine taanaa waan bari'uuf namni maal hojjaa yoo fayyine ta'e yoo dhugaan nuun galle ta'e maaloo adaraa dafqabbootaan nurra jira joolle dafqabbootaan nurra jiraam umurii koo baay'ee xiqqoodha malee dubbisee sargeera jiraadhee sargeera Kiristoos gatii nutti kaffaleera mootummaa Waaqayyootuun ilaaluu birriitti gurguru dadhabbii koo waggaa 20 meeqaa birriitti deebiseen gurguru dafqabbootaa birriitti gurguru lafee guddinaa tumsaa boolla keessa taa'ee achi ol jiru akka inni nu waraanuun goonu akka inni nu abaaruun goonu ijoollee meeqatu wangeelaaf abbaa dhabee haadha hiyyeessaa ta'ee jira imimmaan isaanii nu gaafata ijoollee meeqa wangeelaaf haadha dhabee imimmaan isaanii nu gaafata maaloo adaraa keessan hin darbaa waan ammarra jirru kun hin afaamu wanti kun hundi nuun bada hin bada yoo hafee nafa yoo dhaqeen naqa malee wangeelli qobaadhuma isaa dhugaadha
dhugaadha wangeelli qobaasa. Meetti yaadaa saba ko. Meetti yaadaa isaan kun haasaa gowwaallee fakkaata. Itti yaadaa. Kufaatii jira. Karaa gadhiifneerra. Waan baay'een nu miidheera. Jilbaa. Ama cubbuu keessaan wal qasasu. Fakkeenyaaf kun abaluu akkas jetteem, abaluu akkas gooteem, wayyaa akkasii uffatteem. Kanaaf waan xixinnoo waan namni taraa mandaraa haasoftu. Gaddeebinee gaafa huuba kotaanu ko Waaqayyoon gadda. Nu ijoollee leencaati. Inni kaan nama mata waldaa Kadhaataa irra dhiiga yaasa. Inni kaan nama kan biraa lola. Inni kaan nama jibbaasta. Inni kaan guungumaasta. Warra akkasii uumaa nama dhidhiitti. Waldaan kiristaanaas Waaqayyoos isheen beeku. Galgalli ishee kan gaannam. Fumaraafamti. Anaaf isin garuu fuula Waaqa askee hamma Waaqayyoon nama meeqa qaba laata? Tukee dhufe. Nama meeqa qaba? Adaraa keessan wangeelli gatii nuufaa argatu. Gurraa miti wangeelli aarsaa ta'u. Gurraa miti. Fayyuudha. Fayyuudha. Neebaranii sitti meera. Andu'aadha jedheera. Du'aan immoo lamandu. Fayyuudha. Yesuus kun Yesuusummaa isaatti amanii jiraadhu. Qulqulluu Yesuus malee hin jiru. Itti amanii lubbuu kee laadhu. Kirikiriin naginaa warri hin beekne. Barumsa wangeelaa nu jibbisa. Waldaa keenya keessatti baname kottaa yaa'aa baradhaa gatiin isaa rakkasaa tiyooloojiidha inni yuunivarsiitii lama waldaan keessatti banne. Amantoonni keenya karaa kana rammoo amantoota biraa yaa'ee dhufee nu biraa barachaa jira. Tajaajilummaa baratu miti tiyooloojiin du'a ittiin ooluuf salphina ittiin ooluuf baratu kottaa galmaa ammayyuu baradhaa jira. Qaanii ooltu lubbuu keessan oolfachuu hin dandeenya maqa lubbuu oolfachuutu ulfaateef nama baay'ee du'arraa buusanii raajoonni lubbuu isaanii tokko itti oolfachuu dadhabanii kun ogaan namitti gannamite ijoolleen. Waaqayyo nu amaaru. Kiristoos ilmi Waaqayyo nu amaaru. Baay'een sodaadhaa. Baay'een gaddaa. Baay'ee dhuman gaddaa. Raajoonni sokkan sila kaayyoon qaban jechuun hin danda'amu. Kaayyoo qabu. Waaqayyotu waamee kaleessa tuun ittiin naafa fayyisuu iji koo argeera. Utuu Waaqayyo kaleetti wangeelli dhugaan harkaa lallabamuu ija koon argeera. Utuu isaan dhukkufata akka godhee qajeeshanii ija koon argeera. Seexan itti jiniin hojjenne. Muudii adagaa tokko waan dhufee galee fakkaata. Maali Waaqayyo dhimma isaanii hin qabu. Bakka attuma fayyadama malee waan akka jedhamu jiru. Seexanatu qaajaa warra keettu. Waaqayyo koo nama barbaadu. Ati iyyuu qodaa xurii kee nyaattu. Anuu qodaa xurii kee nyaadhu. Amma unnama foonii xuraawoo taane harka xurii qodaa xurii kee hafuunee nyaadhu. Waan akka jedhamu jiru. Waaqayyo itti nama xurii itti fayyadama. Xurii waan ta'eef utuu hin taane namichi lafa inni bulu hin beeknu. Jilbeenfachaa bula. Miilla Waaqayyo jala bula. Imimmaantu fuula Waaqayyootti dhangala'ee jira. Namichi lafa bulu qaba. Akkatti Waaqayyo wajjin wal beekuu qaba wajjin hojjeta Waaqayyo malee taraajii Waaqayyoon hojjetu. Nama taraajii Waaqayyoon hojjetu. Ikoo waamicha lammaffaa warra argateedha. Special call warra jedhaman isaan. Amma warra argateen kun general callidha. Waliigala warra waamamne jireenyaaf. Warri tajaajiltoonni madarakii immoo special callidha. Iddoo kana namni salphaan hin dhaabbatu. Namoota Waaqayyootu dhaabata. Waaqayyo ayyaana isiniif haa baay'isu. Xiqqoo isheen jilbeenfadhee kadhadhaa isin godhuma jedhaachuma. Na hubadhaa garuu adaraa keessan. Aarii wangeelaan malee ulfina namaa dhabee miti nama safuuti. Kadhannaa Waaqayyoon. Daqiiqaa muraasan kadhadhaa. Tikalaa tarraa badala badana majaalamas. Waaqa guddaatu si'i. Mootii nagaatu si'i. Arjaa garraamiitu si'i. Waaqa lubbuudhaan nu bitetu si'i. Waaqa tokkicha mucaasaan nu bitetu si'i. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanniif ulfinni guddaan irra Waaqaaf lafaatti siif haa ta'u. Abbaa keenyaa galanniif ulfinni guddaan irra Waaqaaf lafaatti siif haa ta'u. Gargaarsa keenya irra geenyeerra. Yaa Waaqayyo karaa kee nama taaneerra. Boolla du'aa kee karaa kee baaneerra. Qaroominni haaraan fayyinni haaraan jireenya keenya qaqqabateera. Karaa wangeelaa lafaa kaane. Karaa kee jiraanne. Abbaa nuu taate. Abbaan nu gannaan abbaa nuu taate. Qomoon nu gannaan qomoo nuu taate. Lammiin nu gannaan lammii nuu taate. Harka qabninnaan harka nuu taate. Lafaa ka'uu dadhabnaan harka keenya nu qabde. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuusiin galanniif ulfinni guddaan irra Waaqaaf lafaatti siif haa ta'u. Har'ammoo gooftaa nama taanee si ganne. Lafaa kaanee si ganne. Jiraannee si irraanfanne. Dhugaa kee lafa keenya. Biddeenitti si gurguranne. Si tuffanne. Obbeekuu dadhabne. Si sodaachuun nutti cime. Garaa keenyaaf garbataan. Qoonqoottoof gurgurre. Utuu jirruu dhabamne. Dhiiga kee xureessine. Si dhaga'uutu yaa Waaqayyo nutti ulfaate. Warri kaleessa harka ol qabanii gooftaadha siin jedhan nama siin jechaa jiru. Yihuudaan dacheerra guuteera. Maaddii tokkorraa soorachaa garaan si gurguratu baay'ateera.
qalbiin si gurguratu baay'ateera. Garaan kee nutti gaddeera. Lafti keenya lafa abaarsaa ta'eera. Waldaa sodaachuu dadhabne. Siinsi sodaachuu dadhabne. Galfata kee amanamuu dadhabne. Kennaa kee amanamuu dadhabne. Deemaa siin taane. Biyya lafaa keessa sokkineerra. Lafa onaa keessa baaneerra. Dalmaatiyaa kee baaneerra. Tosolonqeen nu nyaateera. Garaa keenyaaf garba taaneerra. Si sodaachuun ulfina sii kennuun akka gowwummaatti ilaalameera. Of gurguruun birriitti jalqabameera. Warri wangeela baatan wangeela lafa kaa'aniiru. Warri dhugaa baatan dhugaa lafa kaa'aniiru. Garaan namaa sitti jabaateera. Raajonni baay'een afaan isaaniin dhugaa sii ba'anii si gadani. Iddoon aarsaa kee nama dhabee boo'a. Lafti keenya nama dhabee boo'a. Sabni keenya nama dhabee boo'a. Wal gorsuu caalaa wal hamachuutu baay'ate. Namni iddoo aarsaa keef kadhatu dhabameera. Iddoon aarsaa iddoon dhiiga kee bitame nama dhabeeyya. Iddoo aarsaatu hongeedhaan waadame. Biyya lafaatti roobe bokkaan rakkina. Iddoon aarsaa kee garuu dheebuudhaan wallattaa'e. Warri iddoo aarsicharra jiran garaa guuttachuuf sokkaniiru. Warri kaan immoo gooftaa goyyoonfamaniiru. Warri kaan immoo haala yerootiin bitamaniiru. Uni garuu gooftaan dhaabannee araara siin jenna. Iddoo aarsaa keetu ulfina barbaada. Dhiiga keetu ulfina barbaada. Waaqa ganantu si miti. Waaqa tuffatantu si miti. Waaqa dhiisantu si miti. Waaqa lafa kaa'antu si miti. Waaqatti nyaara guurantu si miti. Waaqa yaa Waaqayyo gurguratantu si miti. Horiitti si gurgurachuun si miti ture yaa gooftaa Yihuudaa dachee guute. Garaan dhalootaa bitameera. Haalli barootaa yaa Waaqayyo gooftaa dhaloota nyaateera. Yaa Yesuus sin kadhadha. Hafuura qulqulluu sin kadhadha. Mootii waaqaaf lafaa sin kadhadha. Harki araara kee dhaloota kanatti gadaa jedhu. Harki araara kee lafa keenyatti gadaa jedhu. Harki araara kee iddoo aarsaa keenyatti gadaa jedhu. Iddoo aarsaa keenyatu si eega. Lafa keenyatu si eega. Dhiiga kee fudhannee foon kee fudhannee si yakkine. Garaan keenya sin sodaanne. Lapheen keenya sin sodaanne. Boolla du'aa kee karaa kee baane. Yaa gooftaa koo karaa kee nama taanee bara kana geenyee si ganne. Garaan namaa si dhiiseera. Lapheen namaa si dhiiseera. Iddoon aarsaa keenyaa gara keetti bu'aa jira. Sagaleetu iddoo aarsaa irraa dhaga'ama. Sagaleetu iddoo aarsaa irraa dhaga'ama gooftaa. Sagaleetu dhaga'ama. Sagalee nama beelee. Sagalee nama dheebote. Sagalee qajeelummaa dheebote. Sagalee qulqullummaa dheebote. Sagalee akkasiitu iddoo aarsaa jira. Deebi'uun barbaada mucaan kee. Deebi'uu barbaadna sabni kee. Waldaan keenya. Waldaan galata Waaqayyo harka keenya gara keetti diriirsina. Itoophiyaadhaaf araara kadhanna. Waaqayyo Afrikaadhaaf araara kadhanna. Dachee Oromiyaadhaaf araara kadhanna. Waldaa keenyaaf araara kadhanna. Balleessineerra. Karaa keerraa kaanneerra. Si dhaga'uu dadhabneerra. Gassii jechuu dadhabneerra. Araar nutti araarami. Araar nutti araarami. Lafa keenyatti araarami. Yaa gooftaa koo dandeenye afaan ittiin si jajannee norman jajannu. Dandeenye garaa ittiin si amannee norman amannu. Garaa guuttachuuf jennee dhugaa kee dandeenye hin jallifnu. Dhiiga mucaa kee keessa miila xuriidhaan dandeenyeera jennu balleessineerra. Fuula araaraa saba keenyatti deebisi. Fuula araaraa biyya keenyatti deebisi. Fuula araaraa amantoota keenyatti deebisi. Gooftaa sin kadhadhaa mootummaatti fuula araaraa deebisi. Gooftaa sin kadhadhaa amantootatti fuula araaraa deebisi. Manneetii qorichaatti fuula araaraa deebisi. Hospitaalota gurguddaatti fuula araaraa kee deebisi. Manneetii barnootaa keenyatti fuula araaraa kee deebisi. Barattoota keenyatti fuula araaraa kee deebisi. Tajaajiltootatti fuula araaraa kee deebisi. Koomentii duwwaa taane warra koomentii kennaniidha malee warra koomentii qaban miti nuun. Harki keenya koomentii kenna. Garaan keenya koomentii, afaan keenya koomentii kenna. Dhugaa dubbachuun dandeenyu amachuu garuu beenna. Dhugaa lallabuun dandeenyu gooftaa nama cabsuu garuu beenna. Lafaa nama kaasuun dandeenyu lafatti wal dabaluu garuu beenna. Abaarsa saba keenya irra ga'e.
abaarsa ummata Oromoo irra ga'e, abaarsa saba keenya irraa amantoota keenya irra ga'e kana maqaa Yesuusiin araaraan nurraa cabsi ganama kana, araaraan nurraa cabsi ganama kana, araaraan saba koo irraa cabsi ganama kana, araaraan biyya keenya irraa kaasi ganama kana. Garaan si sodaatu dhibe, laphee si sodaatu dhibe, afaan kaleessa raajii dubbatu si hamachaa jira, laphee kaleessa raajii dubbatu si hamachaa jira, garaan faarfatu si ganeera, jilbi si jilbeeffatu dhabameera, iddoo jilbeeffannaa keenyatti laphee si margeera, soomaaf sagadi mana amantootaa keessaa badeera. Yaa Waaqayyo si kadhachiifachuu malee kadhachuu wallaalleerra. Dawwalleetu nama si gaafanna, akka waan ati baddee, akka waan ati biyya hin jirre, akka waan iddoo keenya si dhabne, dawwallee waa'ee kee raajota gaafanna, dawwallee waa'ee kee faarfataa gaafanna. Naa gaafadhu meennam, balbala keenya teessee nu kadhatta nu ija namaan si ilaalla, gurra namaan si dhageenyam, laphee keenya si sodaachuu dadhabe, jirra jenna malee jiraanyi keenya gabaabbateera. Maaloo lafa keenya nabaarinii goofta, maaloo biyya keenya balleessinii goofta, maaloo dhaloota keenya karaatti dambisinii goofta. Araaraan gara keenya ilaali, araaraan gara keenya ilaali. Bokkaan araaraa haroo buddoo aarsaatti, bokkaan barsiisaa haroo buddoo aarsaatti. Namoota barsiisan barbaanna, barsiisa wangeelaa barbaanna. Wangeelaan nutti irrate gooftaa, gurra dhaga'uutti irrate qalbii keenya duubani wangeela dhageenya. Spora labariyaa qabaa sammuu keessan. Abbaa, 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 karaan si alaa dukkana. Abbaa mannatti kee jirre salphina, abbaa maaddiitti irra jirre salphina, abbaa jireenyatti kee jirre salphina. Jireenya malee jirru dargaggoonni maaliif humna dhaban? Dargaggoonni maaliif akkas ta'an? Barataan maaliif hojii dhabe? Namni maaf iddoo argatti du'a ennee gaafanna malee waan isaa wallaalle. Nama gaafannu hin beeknu, qilleensa gaafanna, postii goonee gaafanna, abbaa gaafannu garuu hin beeknu. Namni gaafannu ati garuu nu gaafatta. Bitaa keenya kan jiru si gaafachuun nurra ture, sirraa baruun nurra ture, si dhaggeeffachuun nurra ture. Garuu wal gaafanna, garuu wal gaafanna. Ati nun beektu nuyi garuu beekamoodha, ati nun argine nuyi garuu argamuu barbaanna, ati nun erganne nuyi garuu ergamuu barbaanna, ati nun hojjechiifanne nuyi garuu hojjechuu barbaanna. Maaloo mana kee abaanetti deebina, maaloo dhugaa lafa keenyatti deebina, maaloo meeshaa waraanaa hiikkannetti deebina, maaloo wangeela lafa keenya lafaa fuuna, maaloo dhugaa jallate barbaanna, maaloo qalbii bade barbaanna. Araaraan gara keenya ilaali. Kooriitu iddoo aarsaarra dhaabatee hamata, worshiippiitu iddoo aarsaarra dhaabatee hamata, daaquniitu mana kee qulqulleessaa hamata, jaarsoliitu geggeessaa hamata, luboota wayyaa lubaa baatee hamata, paasterootatu si hamata, wal hamatu, wal nyaatu, wal nyaannam, raajota maqaa namaa balleessam, wal gurguratum, waan ati hin jenne jetteetti hedhum, waan baay'een lafa balleessem. Fuula keetu lafa keenyatti gaddem, garaan keenya gooftaa macaawa lafaa wal kaasuun beekum. Manatti gallee waliin kadhannum, manatti gallee waliin yaadannum, garuu wal amannam, wal dhiisuun moo beennu, wal hamachuun moo beennam. Seexanni nutti galee nu keera, namatun beeku malee hattummaan seexanaa ol galeera. Har'a sin kadhadhaa araaraan xaragii baasi iddoo aarsaa keenyarraa, xaragii baasi yaa gooftaa iddoo aarsaa keenyarraa. Addaggee safuu qabnetu baay'eedha, dhaloota safuu qabne, dhaloota akka feete jiraattu baay'eedha. Garaan si sodaatu dhabameera. Akka manaa jiraannutti iddoo aarsaa kee jiraachuu barbaanna. Iddoon aarsaa garuu iddoo dhiigaati, iddoon aarsaa garuu iddoo aarsaa kee iddoo dhiigaati. Araaraan gara keenya ilaali, araaraan gara keenya ilaali, araaraan lafa keenya ilaali, araaraan gara gaa'ila keenya ilaali, araaraan gara maatii keenya ilaali. Namni mata duree fudhatee kadhatu hin jiru, namni mata duree fudhatee faarfatu hin jiru, namni mata duree fudhatee fuula kee turu hin jiru. Nama dhabde soomaaf sagadi nuyi qabnu badeera si dura, jilbi keenya badeera si dura, si dhaggeeffachuun gabaabbateera, garaan si sodaatu dhabameera.
akkasitti miti wangeelli kan dhufe. Phexrostu barbatti dhabe, Yohannistu barbatti dhabe, dhalootatutti qalame, Maatiyoostutti gorra'ame. Yesuus gatii dhiigaa baannee jirra. Lafa salphaarra hin jirru, iddoo salphaa hin jirru. Yesuus hin deebina. Yesuus hin dhaggeeffanna. Yesuus irraa baranna. Yesuus fuula keetti dachaana. Maal godha ijoollee godhanne, maal godha daa'ima godhanne abiddatti galaa jiru. Akka malee guddachaa jiru. Wangeelatti qoosaa jiru. Yesuus kadhadhaa sammuu keenya nuu geeddari'e. Maaloo haaressi sammuu keenya. Ammayyuu kunoo nama baay'eef hin galuudhaan jette. Namoonni 42 ofumaa taa'u malee waan irratti kun hin galuuf naan jette yoo kunoo. Nama 42 too du'aaf qophaa'e. Waan dubbannu kun galuufii dide. Namni 42 ammayyoo gaaddidduu seexanaa jala jiru. Taa'anii hamuummatu miisachii barreessu naan jette. Meerre harki kee Yesuus. Meerre harki kee Yesuus. Meerre harki kee Yesuus. Meerre harki kee Yesuus. Biqiltuu bareedaa kanatti qoricha namaan facaaftu Yesuus. Qoricha namaa keetti facaaftu Yesuus. Kosorruun keessaa gogu, baalaan waraanteen keessaa gogu, torbaan qabaan keessaa waraanamu. Yeeyyoonni raroolaa uffata raasa gattaamani. Meerre harki kee. Meerre harki kee. Meerre harki kee. Meerre harki kee. Mana Daawitii fi mana Waaqayyo gooftaa Saa'ol gidduutti kan faradu. Qe'ee Daawitiif Saa'ol gidduutti firdii kan kennu meerre harki kee. Yesuusin kadhadha. Yesuusin kadhadha. Abbaa koo sin kadhadha. Imimmaan koo dhangalaaseen si kadhadha. Imimmaan koo lolaaseen fuula keetti bu'a. Yaa Waaqayyo dhugaa barbaaddee dhabdee duute ati koo. Dhugaa barbaadee dhabee du'e abbaan koo. Eenyutu nutti lallaba wangeela. Eenyutu nu barsiisa wangeela. Eenyutu immoo dhagaa maal godha lallabuun, maal godha barsiisuun. Warra akka yaada garaa isaaniitti isaanii lallabu jaallata dhaloonni gooftaa. Warra waan lafarraatti himu, warra waan dhufee darbutti himu, warra waa'ee waan garaa isaaniitti himu, warra isaan gargaaree ollaa hamatu, raajii isaan gargaaree ollaa hamatu barbaadu. Meerre meerre gooftaa. Ilaa mucaan kee kunooti gaggeessitoota jilbeenfate. Anatu lafa ga'ee taa'ee waara keessa daaraan mataa kootti birbirfadhee fuula keetti raajoota dhabneem. Iddoo aarsaa toneem. Mana qulqullummaa duwwaa tafeem. Seexana tol galeem. Yaa Waaqayyo mana keetti qubi qabameem. Horma gidduutti dhoksa. Dhoksaa kee horma gidduutti firfirsaniim. Ilaa warratti guddiftee kuunnoo lama isaan jiran. Ilaa warratti lafaa kaaftee kuunnoo lama isaan jiran. Ilaalmoolee hoolaa kee kuunnoo gola yeeyyiiruum. Ilaalmoolee hoolaa kee kuunnoo gola yeeyyoo taatii wacuum. Indandeessaa ijaabas. Indandeessaa ijaabas. Indandeessaa ijaabas. Mee aarii keen ka'ii na dibimee gooftaadhaan dubbadha. Aarii keen ka'ii dibee dubbatu namni onnee qabu as keessa. Nama dibataa kaasii aarii keen. Kalabalabos. Nama jaasii baafatu. Nama dubbatee qaraxxafu. Nama kadhatee qaraxxafu. Harrabni isaa lafa kan hin buune. Haa biqiltuu qoraatti kan jiru billaan arraba isaarraa kan murtuxxifamu. Nama kaasibee dandeessa. Nama kaasibee dandeessa. Gungumtuu mandaraan kaasini. Hamattuu mandaraan kaasini. Harrabni ishee nama tumachaa kan deemu. Dhiiga dhangalaaftee kan arraabdu kaasini. Ko'aarii akkasiin kaasin, amantoota akkasiin kaasin, daaquni akkasiin kaasin. Warra harrabni ishee mee bara gungumte malee warra isheetti hin tolle. Warra dhiiga walii isheetti nyaattu jagoombiftee warra wal ilaaltu xaragii dandeessa. Isaaniin hin kaasin. Isaaniin hin kaasin gooftaa dibdee. Nama onnee qabu dibii kaas. Nama onnee qabu dibii kaas. Nama sobarraa yaa Waaqayyo sobarra jettu dibii kaas. Nama dhugaarraa hin bunne dibii kaas. Nama garaasaa guutuu sii gugguufu dibii kaas. Nama doorsaa kee daaddisu dibii kaas. Nama mana kee hojjetu dibii kaas. Nama saba bade barbaadu dibii kaas. Nama doorsaa kumee ol kaasu dibii kaas. Nama dhaloota bade barbaadu dibii kaas. Nama addaggee afaan qabachiisu dibii kaas. Nama moortuu afaan qabachiisu dibii kaas. Nama budoota afaan qabachiisu dibii kaas. Dibii kaas. Dibii kaas. Dibii kaas. Dibii kaas. Wadama galaba dalaba dalaba jara laba satura laba dia. Dibii kaas. Dibii kaas. Dibii kaas. Dibii kaas. Dibii kaas. Ni qabda. Wallaalaan iddoo aarsaatti guureetti boo'u kana kee annabdu. Namni wallaalaan iddoo aarsaatti guureetti boo'u kana. Amantoota bakka hin galle anoo bareera.
nama kamiifuu kan hin hubatamne naafoodhaa galeeraa tobeetta qabdaa yoonas keessa goota onneen barbadaa qabda janna xuriin ittiin tolle qabda nama funyaaniin funfatee addaggee haxxummaa adda baasu nama arrabaan dubbatee biqiltuun taanee buqqisu qabdaamat hin dhabduum atoo qabdaamat calaluun illee karoora keeti beela'uun barbaannu nuun yeelabadoora badiyaa Halo Yesus dibigas karana Maria dibigas baranamni waldaa kee abadee hambaanu godhi baranamni waldaa kee abadee hambaanu godhi barri nu gaadha dadhabe soba akka hin taanetti golli keenya akka hin bannetti uftaa addaggeedha ishinee mana keetti akka hin guddifnetti warri dhiiraa jilba keessan dubartoonni garaa keessan qabadhaa illuminaatiin namni qabanne waaqayyoo si haa gaafatu ati diina mana waaqayyooti yaa waaqayyoo jilba kana kee garaa kana kee addaggeen dhalatteen guddatin waldaa kana rabsiiftu dhalatteen guddatin goksi maqaa waaqayyoo waaqa jiraata Kristos gaadhaa jilba koo kee hagabbaatu jilba saba koo kee hagabbaatu wangeela miila xuriin irra kan deettu illuminaatii kan fudhattu lagaan qooddee kan lallabdu yaa gooftaa akka gooftaa macaa dhaloota gargar kan hirtu dhalatteen guddatin maqaa waaqayyo waaqa jiraataa dhalageera lafta oromiyaa maqaa gooftaan dhalata akkasii ofirratti hin baatin yaa waaqayyo sobaan dhufaa yaa warreedhan dhiiga kiristoosii warra salphisan sati dhiigaan dhufitti akka salphaatti kan ilaalan yoo dhugumaan ilmaan koo sirratti gatii qabate dhalatanii guddatin maqaa gooftaa Yesuus haddan keessa fuuq hadaasa kadhadhaa Raammoo baalaminaan babbareedaa nyaattu qonamu rigorsi gooftaa xara kee hafuura kee dandeessa Raammoo biqiltuu babbareedaa irraa fixaa har'a baamattoota kanarraa qabatamuu dandeessa ulee adabaattumii waldaatti dachaasuu dandeessa utuu adabamanii nafi warri dubbatan kun warri maqaa namaa irratti ni dubbatan warri ijoollee kee irratti ni dubbatan warri iddoo aarsaa irratti ni dubbatan kana adabi Yesuus ni dandeessa yoo ofirraa kutte malee maaltu sirraa kuta sitti kaayite ijoolleen kee diina sitti taate warratti guddiftee diina sitti taate eenyu ka'ee sii lola eenyu dhiibbaa sii uuma Daraa dhiiga mucaa kee dhaloota kanarra ayyaana kee kaa'e haa dhaabbanni kadhannaa Yofta Unuti no tokko dadhabnee saaphoonyaa dadhabbii kee baay'een isaa badeera dafki kee gaara golgootaa badeera nati lafaa waraanatti nati harkarraa waraanatti nati eebbatti hadhoof toluudes nati beeluuftee yaa waaqayyo gooftaa koo qaraanii warratti sitti tufame anaaf jette warra takkattaateef sanas gatee madaa kee waraanaa yoo warra itti alfaadhatte salphatteessi salphisaa jira Hartee nuffite yoo tinaagoota sinaa wajji baate sasuma jira yoo tinaagoota sinaa guutu baate sanasuma jira hartee nuffite yoo cubbaa baatees qajeelaa ta'e sasuma jira hartee nuffite hartee saba koofite yaa nama tokko waaluun barbaadu nama tokko dhaabachu dhiiga madduu aarsaa kee dhaga'uun barbaadu dabarsitee takkuutatti kenne mana kee dabarsitee baala keetti kenne mana kee baala keetti dabarsitee kenne hadda keetti dabarsitee kenne bara bittaa gurgurtutti dabarsitee kenne
Allora, calamati wansi che te accanto ma le carane ti fa correre tutte. Tu correre con non si corre carane ma si fa che si ne vale ti va carugara. E quando come si vede impati con le vite. Quando come si vede la primati che te. Non c'è le vai che si vede ni appasare la batta. Non ne vai che si vede ni operare batta. Arte non bellezza ni ambano quello. Arte non bellezza ni ambano quello. Barang ni come si amna. Barang tu rasa sampai si amna. Barang ni sudah kira terus sudah. Oye berpadu kiri berpadu. Nutta abu gorta kiri kun. Nutta abu gorta ko sama ni papa kacungkun. Yo tina tu pantai si grande. Ibu tu macam si berande, asumajir. Ibu nanti nanti ada asumajir. Asumajir ibu tu lewat presiden jalan kecil lalu asumajir. Itu ni kaki kenggalan dah cukup kunci. Bahasa kira kenggalan dah yang kunci. Sampai kau sekas masih jadi, sampai kau nak kas masih jadi. Ada ragu tahu pun nak kira ulat.